Maaf warqeessanii wal arguu dadhabdi. Ayyee yooyya fayyaa nageenyi badhaadha. Dassaa akkam jirtan? Ableencoo. Nagaa fayyaa. Fayyaa. Naguma akkamati? Waaqa galanni gahuuma jira. Sagalee ol qabadhi. Karaa fiixee waan karaa ansillee beeku odaan deemu jiru na yaamti. Namni keen kun inni odaan deemu jiru karaa irraa na yaamee leelloo leelloo jedhee na dhaqqabe. Yoo waan isaa inni maan taatee dhiyaan gaafadhu waan guddoo gara nam nyaatati afaanuma isaa irra dhageenna inni eenyu eessa dhufee ammaan tammaan kee jira durii akkam ture. Mee isumirra gaafannaa ati eenyu siin jedhan. Ani leencoo jechuun ani Muhammad. Muhammad Abdul Jabbar Turaa jedhama. Nama Baalee si Baalee keessatti hin dhaladhee. Iddoo Ginneeritti hin dhaladhee. Garuu qabsoo keessan ture yeroo chaaptaraa. Jalgutamaa hawaas. Hedduu hedduu jiranii. Anjoolleedha wardiyaa isaanii nama sadii wardiyaa isaanii ture. Akkana keessa jira. Ati maalirraa waan na gaafachuu feete? Wanni irraa wasi gaafachuu fedhee fi rakkumtan ta'e ta'a agreefu ati natti himtee namni hundinii namni dhiiraa lafaa ka'eellee hiikkisee akka malee hin boo'u iddoo waan inni gara nu nyaate fi isuma gaafachuu fi karumirraa ollum keenya gorree karaa deemu jirru akkasitti bakka qa'ee ta'e tokko dhufnee kaameraallee gaafanne akkanatti akka isan argitanii nam kan bir dhaabbattanuuf. Mee akka ati itti jirtu maanii eegisuun akka warri kan kee eessa jiran qubsi qabanii? Addee leelloo. Sergachuu kiyyaaf carraa guddaan qaba. Galatoomatillee. Uummata Oromoosi. Nama nama cinqamee tokko jiru jireenya hin argini. Qabsoo uummata Oromootiif illee har'a arginiitiin jira. Namni tokko na quba hin qabu rabbiin malee. Jidduu kan hin keeyyan sila kan keeyyattillee. Hin daganne dhiifame. Gurbaa quba qaba. Eebbisiif gurbaa kee kan nuu kennellee. Ani huccuu kaadheen jira huccuu hodheetiin jira. Dhiqattee keeyyattoo qabadhu. Uffata irraa. Hin beeku. Rakkina hin qabu. Sii qabu akkas? Ayyee. Ayyee ayyee. Ishi ayaa dubbadhu. Wanni tokko nan galchu. Ayyee. Waa'ee mootummaatis waa'ee namaatis nan galchu waa'ee qofaan nan galchu daamma. Waan biraa waaqa beekaa. Ani waa'ee hedduu keessan ture. Waa'ee hedduu keessa turuu jechuun tokko ijoollummaa kiyyaan osoo mana barumsaa barachaa jiru. Sagalee sagalee ol kaasa. Andi samaani andi jee dargiin na fuudhee jira. Yeroo chaaptaraa jechuun iddoo xiqqoo takkatti bilisummaa takka argannee jirra. Ijoollee xixiqqoo umurii 18. Ilaa 20 hin ga'a. Waraana bilisummaa Oromoo keessan ture. Ilaarraa qaamni kiyya kun hin jiru. Akkamii warraan gargar baati? Yeroo sun asitti haftumoo gaaf eegee hagalan kan gara natti hafti? Qabsoo irratti hin bahe. Mana barumsaa osoon hulaa 10 baraa jirru. Yeroo san hulaa 12tti fixaa barumsa jechaadha. Pireepiraatoor manaamin hin jiru yeroo sana. Hulaa 12tti fixaa hulaa 10 xumuree yeroo chaaptaraa inda Europe ዘጠና አንድ ማለት ነው። kudha kudha sagalii jechuudha. ማለት 91 Kudha bara 91 Girgooriyaan kalandaar. Yeroo san mootummaa wayyaanee kunis seenee jira. Nuti wabuunis seenee jira. Yeroo isaan keessa gandaan adda bahe. Maatii sana yaadatu. Bo'ina Abshir Jafaar yeroo sun akkam taate? Maan taatu maan tante? Uummanni nagaa qabdi hin jirti. Obboleessa koo tokko dubbisee sin jira arra guyyaa irra. Awwaala biyya baggaata nyaannis. Isa dubbisee. Akka ati lubbuun jirtu quba hin qaban waan ati bosona keessatti achuma wareegamtu faseeni. Anaaf inni erga dhufne wal quba qabne telefoon harka hin qaba. Sittu adirees kan kee bakka jirtiin dhoffatte teessoo tante. Teessoon tiyya Finfinneen man jiran. Beekanuu bakkeen itti si yaamellee dalla jala galta war dalla jiru jalgal waliini maaf hor keessanii wal argu dadhabdi. Naayiroobiin ture. Naayiroobii sababni itti bahee. Yeroo Hin boo'in. Biyya oguu Naayiroobii deemu. Eerpoortii. Ispoonsara Ameerikaa irraa naasaati. Nin dhufee osoo achi hin dhufin amata 8 na hidhan. Kan sila ispoonsaraan deemu fetti. Lakki. Hidhaa baheetin ummaatii wal argadhe telefoonaan. Telefoonaan wal argadheen. 87. 87 mana hidhaa keessan ture. Amata 8 hidhame walii gala jechuun hidhaa yommuu bahu 2000 bara 2014 Ka faranjii 2004 ማለት ነው. Lakki akkuma Kan Itoophiyaa kan. Mana hidhaatii amata 8 mootummaan hin beeku. Gaafa amma Hasan Alii jiru. Hasan Alii bahee jira. Junediin Saadoo. Junediin Saadoo. Ab Junediin. የፖለቲከኛ እስረኞች እንዲፋቱ ብዙ ወንጀሎች የሌለባቸው jechuun dhiifama anis afaan na fudhatee jira. Jedhanii san baasan. Yeroo san mana hidhaatii bahee Finfinneen dhufee Finfinnee ogguun dhufu faamiliin kiyya asuma jiranii yeroo sana Addis Safar Saarisee iddoo jedhanii. Akkasii waan nan keessa ture. Am faamilii hankeetiin akkamiin gargar bahuu dandeette namni qubsi hin qabu warri hankeetilleen ummaan tanteetilleen achi jirtu haati tante faana warri obboleeyyan kan kee abbaan kan kee garatti jirtu hin beekanu. Yeroo duratti qabsoof hin bahee qabsoo uummata Oromootiif hin bahee. Nama tokko hin fedhan Cukaayoo jechuun anaaf waan guddaadha. Irbuu sabaa itti fudhadhee hin jira. Bakka salmaaf hin jiraadha. Haga bakka fixeen jira waan biraa dubbachuu hin danda'u. Am warri keessa yoo barbaadanii si argatanoo warra keessan argachuun feetu aartante maqaan eenyu abbaan kan kee warra keessanoo. Warra irraa maaliin godhamu? Biyyaas hin qabu, waa takkaas hin qabu, jiruus hin qabu, addunyaas hin qabu. Mi'a warra irraa maaliin godhamu? Mee maaliin godhamu warra kiyyarraa? Deebine ginniiri baaletti eegi gaafasii asumaan haftee Finfinnee tanatti. Finfinnum tanatti haftee eegi manidhaati gasi dhiisanii baaletti hin deebine ginniiritti. Jechuun yeroo biyya irraa boomu. Ammaan tana dhiyoo ergaa ammaan tana laftilleen. Naayiroobiin tureen jira. Ati Naayiroobii dabarte. Isliin turee Naayiroobii keessa biyya adda addaa Mombaasaa kana keessa bashannanaa turee haala irraa na gargaaranii. Maan tiraasii gasi deebisi. Onnee siyyan na gad deebise. Bosona deebite? Bosona keessa jira. Finfinneen bosona. Maaliif isin geesse isa boontu? As keessatti sabaa fi sablammii adda addaa qabattee jirti. Nama hedduutu as keessa jiraata. Amma Oromiyaa keessa bahu jibbitee deebitee jechuudha. Gabaabumatti Oromiyaa keessan ba'uu itti deebitee jechuudha. Oromiyaa barbaadeetiin dhufe biyya sana. Hayyee. Warra kan keetiin wal arguu hin feetu akkamiin gargar citteeni muka kanaa fi wanni namaa kan jala galuu dandeetti. Eegi warra kan kee ispoonsoraallee si tochee ummaan tanteetis si barbaaddee akkamiin gad deebitee as jala galtee wanni jechuu maaf kan filatti. Wanni filadheef gootota adda addaa sun hojii ture gootota hedduutu hin dhabee sanaan gad deebi'ee jiraachuu hin danda'u. Abshir jabaadha. Warri isaanii abba Muhammad Leencoo argitanii barbaaddanii odoo ofi qabdanii jedhaan dhaamsi guddaan innilleen karaatti argina yaamee na dubbisee wannummaan agreefu akka maleellee garana nyaate naanii ka hojumaa deemu jiru karaa gore qabadhe hin booyi waaqa jira. Waaqa jiran booyi warra isaanilleen odoo argitan wanneettanii ati Leencoo kaan maqaan Leencoo maqa qabsooti Muhammad eenyu siin jedhan akka warra isaanillee si argatu. Abdul Jabbaar Turaati. Muhammad Abdul Jabbaar Turaa. Dhalootanii inni Oromiyaa Baalee Ginniirii dhalatee. Obboleessa guddaan qaba. Awwal Abdul Jabbaar jedhanii. Ayejen Awwal Abdul Jabbaar faalleen taate warri isaanii barbaada argadha isaniin jenna. Obboleessa guddaa isarra guddaatiin qaba. Bultuu Weebilee jedhanii. Isuudiin jira. Suwiidin jira. Dhiiroo barbaadadha argadha isaniin jenna abbileen agasii rabbi si haa qarqaaru naga rabbi kee walagarra atilleen galatoomi bagana dubbistelle naa jabaadhi waan cufa waliin jira wayee tanallee baafadhi kan keeyyadhi kaallee cufayyuu itti sii barbaanna ammaan tan kararratti akkasii walitti dhufne gurba kee nu kaachee jiru sii kenne galatoomii horii bula deebana isaniin jenna isallee waaqa eebbisu hirdhaabbadha walagarra ammoo kan keeyyadhi kan naqadhi.